Raila Odinga bulchitoota filataman miseensota paarlaamaa fi namoota siyaasaa gamtaa isaanii kan Azimio jedhamu waliin hidhata qabaniif haasawaa kibxata kaleessaa dhageessisaniin ba'ii filannoo pireezidaantummaa labsame fudhatama dhabsiisan. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. In our view, sagalee ummataa ilaalchisee ka Chebukatiin labsan ka seera qabeessa ta'e miti ka gatii qabus miti mana murtii seera kabachiisuun ilaalamuu qaba. Akka ilaalcha keenyaatti hojiin seera qabeessi kan gatii qabuuf akkasumas pireezidaantiin filatame hin jiru. Mr. Chebukatiin nama injifate labsuuf ba'uun isaanii gatii hin qabu. Odingaan akka ibsanitti hoogganaan komishina filannoo Wafula Chebukati yeroo nama injifate labsan heeraa fi seera filannoo hin hordofne. Chebukatiin wiixata darbe William Ruutoon pireezidaantummaaf filatamuu isaanii ennaa labsanitti Ruutoon sagalee miliyoona 7.1 argachuu isaanii akkasumas Odingaan sagalee miliyoona 6.9 argachuu isaanii labsan. Komishinaroonni filannoo falmaatu jiranii dura taa'an komishinichaa nama injifate labsuuf murteessuun itti aanaa dura taa'aa komishinichaa dabalate mufachiisee jira. Itti aanaa dura taa'aa komishinaa akka ta'an Juliyaanaa Chereeraa kibxata kaleessaa akka jedhanitti haalli itti sagaleen kennamee fi itti lakkaa'ame ifan turree jedhu. The telling face, as I said yesterday, that at the end, that those opaqueness. Deemsi sagalee lakkaa'u dhumarratti ifa kan hin taanee fi uummatatti waan hin agarsiifamne qaba. Boomaas keessatti illee sagaleen kaadhimamtoota pireezidaantummaaf kenname walitti qabamee agarsiifamuu qaba ture. Ba'ii filmaatichaa labsaa yeroo deemnetti inni uummataaf dhiyaate garuu adda ture. Komishinaroota filannoofis kan kenname wal fakkaataa miti. Uummannis waan kanan barre. Komishinaroonni filannoos akkasuma hin barre turan jedhan. Chereeraan akka jedhanitti lakkoofsi argames kan wal simatu hin turre. Lakkoofsi argame walitti da'amee waliigalaan 100.01 ta'e. Isheen 0.01 jedhamte sun tilmaamaan sagalee 100,042 jechuu waan ta'uuf ba'iisa xumuraa irratti adda addummaa guddaa fide. Kanaaf nuti ba'iin filmaatichaa xumura irratti dhiyaate fudhachuu dinne. Sababiin isaas waliigalaan harka 100 waan caaleef madda lakkoofsi kun irraa argame irraa rakkoo qabaannee jedhan. Chereeraan sagalee uummataa 0.01 jechuun waaman sun 1,420 jechuu barbaadanii dogoggoraan 100,042 jedhan yoo ta'e ifamiti. Falmiin filannoo irratti ka'e kun Keeniyaa keessatti filannoo kanneen ammaan duraa booda okkara ka'e sana hordofsiisuu malaa sodaan jedhu jira. Qondaaltonni filannoo kanneen torban darbe eessa buuteen isaanii dhabame wiixata darbe kana Koonyaa Kaajiyaadoo keessaa argaman. Odingaan kibxata kaleessaa tasgabiin akka bu'u gaafachuun gareen isaanii ba'ii filannoo kanarratti komee qabu seeratti ka dhiyeessuuf jiru ta'uu ibsaniiru. I want to commend our supporters for remaining calm and keeping the peace and urge them to continue to do so. Let no one take the law into their own hands. Deeggartoonni keenya tasgabbooftanii akka turtan, nagaa eeguu akka itti fuftan, akkasumas eenyuyyuu seera akka hin cabsine gaafadha. Waan Chebukatiin aangoo ofiitiin labsan seeraaf heeraan ala waan labsameef karaa seeraaf deemsa heeraatiin falmina. Murtiin haqaas akka argamu ni amanna. Odingaan dhimma kana hanga dilbata dhufutti mana murtii muummichatti dhiyeessu. Murtii xumuraa argachuuf hanga 7-2 fudhachuu mala. Muummicha ministeeraa Keeniyaa akka turan Raayilaa Odingaa dorgommii pireezidaantummaatti ennaa hirmaatan inni kun yeroo 5ffaaf ta'uusaati.